Mucaa bareedaa tokko jaalal kana jiraami. Mucaan gisee ilaaltu akkana qalbii tana suuraa qal'aa bareedaa kan. Mee wallahi. Wallahi. Fayyadamuu dhabu yaanta karaa duubaa kana Mee fayyada. dhaabbii boodite teetiitti deebina. Yaanta Ifii Akka hona jalatta seetiin dursii jala jajja'e Sumaan jaalle sila atis na jaalatte Sumaan jaalle osoo atis na jaalatte Osoon si jaaladhu dantaana dabde Si jaalanna na boonte. Giraageelee isiin mari'adha jeetiin kana deebina. Duuba. Hello, hello. Hello, bareedu xiyyeesseerta. Warra daa'ima. Bak, inuma achi achuma deebi'u. Dhufee dhufee. Hai, warra yaamtee ofirratti. Asirraan ergite bikka xiraatiitti jira. Gitee mana barumsaatti baana amma amma si waliin sanatti si gaafata. Rakkoota biraa tamtu jira yaaba. Nama hojii jira ta'anii naa himanii. Si malee nama biraatti eeggataa jira. Warra ati mana manaa gattira. Nama seerku qofa. Meeqotu qaba meeqonnaa gataa qaba dadhabdee horkidee horkidee wallaahi billaahi. Asirra deemu. Ati amma dukaanaa himee mana. Fakkeenyaaf ni beektaa? Dhalaa tana tana jaalattu kana kana hin qabu jettee. Amala amalaan badaadha amalaan hin beektee hamaadha ni beektaa. Dhiiraa wajjin walitti amala dhalaa tana iddoo ijoollee wajjin waliin ta'u mire. Kanaaf maaltu qabda isaa bira waan obbolee hiriyaan fi nama dhaabsisu jedhama. Takkaffaa sijaaraa yoo tuutte dhala sijaaraan tuutte shuuf kooti. Mee guyyaa ani oolun seemu bishaan ni bitadha. As keessatti jechuudha. Baay'ee jimaa dheeraadha. Bishaan mi'aawaadha. Kanaaf wanni nuti Sijaaraa peensirraa ni bitadha. Shaajeetiin bittaan haala. Haasawaa soda sodaa immoo bakka ramadaanitti bira qote ni beektaa? Bakka ramadaan namni tokko nan beeku. Wanti dhalaa kana kana nan jaalattu. Takkaatu na dhufee waa iddoo dibnu naan jedhe. Ikkati ooltu warra hojii jechuudha. Warra hojii. Du'aa dibadhu naan jette. Oggaa du'aa dibattee hojii oola. Takkee lammaas nama taphachuu dhiisi maarree dhiisi naan jette. Useetumaan jimaan bitadhe, aabaan bitadhe, mi'aan bitadhe, bishaan irraa ispeesilii bitadhe, shaajaa mirqaan inni itti yaadee galgala sanii fi akkas dhukkee sirraa kaasa bilbila. Hai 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 hai. Ati goyoonni beekaa barsiisee amala amala kisee jirachuu jedhu. Ee mirqaan inni dawwaleetiin bakka ani beekta akkamiin jeen xiyyaadhaan. Haasuu Waan dibadhu maarree naan jette. Lola fakkaata kaasitti. Eegaa. Loluma bakka loltaan. Akkamiin naan jette abbaa keetii akkana hin jenne. Maa dhaqee baasin baasin qabaan hin jenne za'a isa biraa baate naa dawwaliin jeen bakka. Ayyoo hai. Asa asa nooma jalatti himee. Nooma seenaa nama walitti. Bakka namni jala dabee nurraa teetumaan tuyyoo na feete jeetu. Ija saayifummaa kun yoo amala qabaatte walitti jaalladha. Ayyaa bakka akkas taatu dubbii wal qotte. Ashamaa dhaqee baas maqaan isaa dhaqee baas akkamitti kana dhalaa tana asiin fuutee achiin baastaa asiin fuutee taan ammoo tatakkaa gibbii gadi hin bahinis gibbii qoqqoo qoqqoo kottu kottu si aman jettee tokko maqaa namaatiin baasta moo maquma keetiin akka baastee dhalaa tana taan asiin achiin akkanatti gootee dhaqee baas godhu jirta magaalaa qobboo tana keessatti dhalaa shaa godhu jirta. Fakkeenyaaf wanni akkanatti irra ta'uu danda'eef gama kiyyoo taates gama kiyyoo taates Ayyee. ati amala gaarii laal yoo amala gaarii qabaatte dubartiin tuni amala kee kana jala Ayyee. namni kun fuudhee hin fuudhee milikeeta hin qabu. Dhuga sanummaan an akkamitti gisee dhalaan maqaa kee dhaqee baasii dhufee bar dhaqee baasii eloo akkami nagaya dabar dhaqee baasii wajjin jiraan jaan. Dhalaan tun akka shimbirroo bir jettee kanatti karayyuu qoqqobatte. Sanibaa akkamitti kanatti shaa gootee kana godhu jirta baay'ee. Takka barsa qabar takka dhabeetiin akkana jiraa jira. Tanaaf akkana qabbanoo jira. Akka tanaafin akkana qobbana takka dhabeetiin akkana jiraa jira bara. Ajaa'iba! Bara fakkeenyaaf akka namni naa himatti iddoo adda addaa fuudhee geesseeti bakka shaa itti tana iddoo magariisa jiru mii bakki kanaa kun akkami bakki kanaa kun akkami jee bakka akkasii san geessee shaa ajaajaan. Ana ammoo karaa adii kanarra dhaabbachaa oolees maan takka kan inni hin agarre deemaa bara. Wanni ati wanni kan sirraa taatuuf si filima. Laal yeroo na dhooytu moo na dhooytu jetti laal keessatti. Dhuguma dhuguma. Yeroo wajjin bare kamidha ambulance ni yaamti moo jetteeti. Ati kana akkami kan na keessa beekte ilmaa. Wayina kanas keessa beekuuf bakka yoo waan akkasii hin qabaanne safaa qabaatte humna yoo qabaatte egaa kanaa miti haayikee filaal isin maal barbaadde dhalaan faaruudha. Way bareeddu iyyee akkami qashtiidha akkam. Yoo faarsite. Yoo isiin hin tottolfatin alla tottolfattee jirta akka maalla si tole ittee faarsitaan saa akkam gootaan safa. Takka kanarrallee hin jirre takka jaalattee jaan. Gisee kaartii naafiti jee waan biraan naafitee dhufa. Kutaka qalama naan jaa kutaka haris jaaraan nu dhufas jaaraa naafitee dhufa. Santuu siima barni beekaa. Saniifuu amma akkam godhuu qaba. Jireenya jaalalaa kana keessatti walitti jibuun hin jirtu dhuguma walitti himanii wal jaalatan. Bareedutu jira. Duba yeroo hunda sagantaa baafadhee siin fadha siin jaaladha. Duba hogguutuu jaalattu ana akka mataa kiyyaa yeroo hunda waan jiranii. Jaalachaatumaa jira. Silkii diyyamee kun sikkannee siimii yoo dabalachaa hin jirtu yaaba. Nakkannilee kun silkiin deenarra jirti. Silkii sammuu keessatti naqattee dawwaltaan ka'a. Sammuudha. Sammuun kun sammuun barnoota malee lakkoofsa namaa fudhatti. Siimii namaa ni fudhattee. Yaaba taa'e haa yaaba. Dawwaltaaf jaan. Silkii namaa dinuu guyyaa meeqa. Ni beeka akkana jaalaan waan na jaalattuuf akkana naa taa'e yaaba taa'e haa. Jaalalummaa bareenaaf qaba. Waan hedduu si jaaladhu fi seenaaf. Ammoo waan inni sitti na dhagee. Hangas jaaladhus beektaami. Kanaafuu waan jetti jetti ganda keessaa tana fiddee haasawaa natti godhatiin kaan immoo baallama sochi qophaa jeetiin saayiboota akka jonta kaan shaqata gurguree kaan mana foonii geessee jala hojii baasee biraa dhufe. San cuftiin warra bakka kiyyaas mi'a fadii qabu. Abbalee suutii siree biqiltaa? Asumaan taa'ee seeku jiraatu. Maali isaara? Maali? Isaara? Gasa nama bakka baallama kana irraa qabsan irraa ati malee suutii siree biqiltaa? Ankaan mucayyoon nan beekame ni sodaadha even as taa'ee seeku jira kaan jedhe mucayyoo bira dheeteeti iddoo ta'e babbareedduu sanitti afeerratte maas. Ani jalaa laallattaa natu. Annan fedhanii meeqa? Achitti afeerratte? Achitti afeerrataa wanti inni jaalle. Bakka karachi deemuuf maas. Achi. Eeqa. Saayiba kiyya nagayaan naa dhaqe. Saniifuu akka itti qaxxalutti kutaa itti aanu irratti dhaqee baasii fi ijoolleen geenota nama sadii wajjin akka daddalagu yaanii shaashan baajaa ittiin bohaaraadha. Dhaqee baas baasu jira.